jalqaba duraan akka ganda xaayitti ani jaarsa tokko jaarsa ganda xaayii tokko nagaa kana akka argamu nageenyi kun akka argamu bara lama kan guutu manduggummaa turre manduggummaa kanaanis nagaa argamsiifne nageenyi argamsiifne kun har'a kun akkanatti namni wal keessa bobbahee akka fedhetti hojjetatee nagaa nyaatu jira. Amma har'aas kun akkuma nageenyi kun ammaas bal'atu Afaarirraa, Oromoorraa, Amaararraa sanbatee buniti sanbateerraa ammoo nagaa agarsiisaa miilan dhufne kiiloomeetirii 7 waan ta'u miilan dhufne. Ammaas ammoo gala fuula duraa nagaa kanarratti hojjennaa. Uummannis ammoo nageenyi kun akka fiixa bahuuf gargaarsa guddaa nu godhuu qaba. Tokkichummaa isaa wajjin turre, wajjin dhalannee, wajjin guddannee harmatti amma dulloomne wajjin turre. Nagaa kana tokkichummaadhaan wajjin fiixa baafnee adda waan nu baasu dhiifnee waan tokkichi nu godhu wajjin jira hojjennaa. Amma gara fuulduraatis uummannis amma tokko ta'ee jira. Gara fuulduraatis amma wajjin hojjennaa. Namni adda nu baasu ofirraa warree tokkichummaa keenyatti ofnaa kanumaan jedhan wanni. Salaam kanaaf bara lamaan duratti itti kufneetti oofaa turre. Har'a immoo gartee gama adda leelatii fi gama jiilletti magaalaa Sanbateeti magaalaa warra Haxaayii Firaatannaa Gidimii wajjin wal geenyee Sanbateerraa kaanee miilan salaam nagaha boorahee badee ture. Har'a immoo gartee sirreessuuf miilan waliin kaaneeti Sanbateerraa kaanee Haxaayii dhufnee magaalaa Haxaayiitti argamna. Kanaafuu gartee nagaa kana hundinuu ni jaalata. Har'a baay'ee itti gammanne ka duraanirra har'a baay'ee itti gammanne wal geenyee akkasitti karaa kana miilan yaanee as gahuudhaan baay'ee gammannee jirra jechuu barbaadeeti. ኤፍራታ ግድም ወረዳ ታጣዬ ቀበሌ ላይኛው ጣይ እና ይህን ሰላም በአገር ሽማግሌ በሃይማኖት አባት በየቀጣናው እየሄድን እስከዛሬ ስናስተናግድን ቆይተናል። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ደግሞ በአሁኑ ወቅት ይሄው ሰላሙ እየበዛልን ይህን 2 ዓመት እረፍት አግኝተን ስምሪት ላይ ልማት ላይ እየዋልን ነው። ይሄንኑ ለመቀጠል ደግሞ ይሄ ድርጅት በየጊዜው እየጠራ ባጣየም በሰንበቴም እየሰበሰበ ብዙ አካሂዷል። እኛም ይሄን ተስፋ አድርገን እግዚአብሔር እንዲዘርቅልን ጸሎት ነው የምናደርገው።